Dhume saniif rahmata godhee, warra jiru madoo isaanii Rabbi fayyisee, warra rakkoo adda addaa keessa jiru san akkuma Rabbii keenya waywaannetti rakkoo san keessaa baasee Rabbiin gama biyya isaanii Rabbi akka deebisu Rabbi kadhanna. Namoota ilma namaatiif rakkatu yoo ilma namaatiif hadoodu ka duniyaa gubbaa jiru, qaama dhimmi kun isaan laalchisu, Rabbiin rahmata ofii qalbirra kaayee akka ummanni kun gama biyya fi deebi'an haala Rabbi isaanii haa mijjeessu Rabbii keenya kadhanna subhaanahu wa ta'aalaa. Hedduu qalbii nama cabsaa, wanni ja'anilleen hin jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haala isaanii mijjeessee gama biyya isaanii Rabbi haa deebisu, warra hafes jenna yoo Rabbi fedhe, insha Allah. Dhumiinsa hamaa, dhumiinsa zamana kana keessatti takkaa namni hin dhagayin, ilmi namaa hidhamaan tokko takkaa duniyaa irratti haalli akkanaa isa mudatin, haala saniitu ummata san mudate. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isaanii godhee, kamadaawees fayyisee, kaanis gama biyya isaanii Rabbi haa deebisu jenna. Ilmaan sun ilmaan keenya hunda. Namni gariin ilmoo keessaa qaba, gariin ilma adeera ta'uuf keessaa qaba, gariin akaahoo ta'uuf keessaa qaba, gariin oollaa isaa keessa jira, gariin lammii isaa keessa jira, gariin ummata isaa keessa jira. Namni achi keessaa nama hin qabne, nama biyya teenyaa kana tahee namnichi keessaa nama hin qabne ni jira natti hin fakkaatu. Nama kana hundaa'u balaan tun dhaqqabde jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isaa guddaa saniin ummata saniif Rabbi rahmata godhee fala itti waa jiruumi. Haalli ummanni sun itti jiru jiruu jireenyaami. Ummanni biyya Arabaa Su'uudii ka jiruus waa jiruu jiruu ilma namaatiimi. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa furmaata isa biraa tahe, akkuma amma dura waywaataa turre, osoo amanni 21n kun walakkoynetti ummata keenya isa Rabbi furmaata isaanii haa fidu kadhachaa turre. Har'a ruuxiin namoota hedduudhaa ta dhumte tun warra kaanilleedhaaf furmaata ka taatu, wareegamni isaan wareegaman kun namoota birootilleef ka furmaata taatu, warra hidhamee fi ka rakkatee fi ka fala dhabe hundaafuu ka fala taatu, osoo bilaash hin taane ruuxiin isaanii sun ka kana hundaaf fala taatu Rabbi nu haa taasisu. As booda rakkoo fi hamtuu akkanaa Rabbi nu dhageessisin Rabbi keenya kadhanna subhaanahu wa ta'aala. Ka biroo, obboleeyyan Islaamaa, viidiyoo Kanaadaa Edmonton irraa maxxansan, obboleeyyan keenya manguddootaa fi du'aanni wal bira dhaabbatanii waliin mana ajaa'ibaa tokko nu garsiisaa turan. Dhiiroo, manaama moo zaahira je'eetiin ija haxaawwataa ture. Saboo, dhugaadha moo naf fakkaatte moo akkam je'eetiin olii gad shakkaa ture. Namoonni hedduu wal daddabranii hogga dubbatan, lakkii, wanni kun dhiiroo gaa wanni dilli kun dhuguma malee waa waan birootii miti je'ee qalbiitti laalee yeroo dheerallee hin agarre, yoo maxxanfamillee hin beeku. Ani immoo ammumaan arge miira biroo keessa galeetiin akka ta'u wallaalee ajaa'iba tattahe. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nasrii isa biraa taate walin nu dhaabaa jira dhiiroo waan ji'u nadhagayamee. Subhaanallah, hedduu gammachulleen nadhagayamte, waan ajaa'ibaati. Masgiinni Kanaadaa Edmonton hamma 2,200,000tti masgida kana baay'ilama seenne ja'an sun, subhaanallah, yoo gaa dhuguma jeetiin yaada. Wanni kuni dhugatti gaa wama ajaa'ibaati. Amata baranaa, subhaanallah, ganda san keessa dhaabbadheetiin masgida isaan ja'an ka amma rakkoo ijoolleen irratti wal rakkifti ja'an san, masgida san xiqqeenya isaa hammam takka xiqqaa akka ta'e jetiyyaanin argee. Sanirraa ka'uudhaan ummanni har'a bakka bal'oo hatta iidallee itti salaatuu geessu jedhan, iidallee itti salaatuu taatu, bakka guddoo paarkii uf dandeesse qabdu, manneen isiin qabdu lakkaawamanii hin dhumne, addaraashaa fi waan adda addaa ta qabdu ummata keenyaaf fuunee wilii seennee. Yoo Rabbi fedhe soomanuma kanaa itti salaatuun ni kajeelamaa ja'a tokko. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Maali ummanni akkasi jeynaa? Maali du'aanni akkasi jeynaa? Maali hawaasni akkana jeynaa? Ee hawaasa miskiina, wallaahi. Dubbii ajaa'ibaati gaa, dhiira taatanii jirtan wallaahi. Hin sodaatin, Shee Abdi. Takka hin sodaatin, waanin dur hawwaa ture. Kajeelaallee ture. Maaliif namni North Ameerikaa jiru kun harka walirra kaayatee, badala adda addaan oriinu harka walirra kaayannee, hawaasa keenya ka masgiidaaf rakkate, amatatti yoo dhugaa jenne amatatti masgiida tokko, amatatti masgiida tokko bitaa yoo deemne maal qaba jeetin hawwaa ture. Masgiida Bilaal ka Kalgaarii irratti ummanni keenya seenaa dalage. Har'a immoo ittuma aannee magaaluma itti aantu tanidhaan Kalgaarii irraa makiinumaan ka'ee dhaqe san, magaaluma itti aantu kiiloomeetira 300 moo 400 lafuma hammana adda jirtu, har'a masgiida akkana fakkaatu hawaasa keenyaaf fuudhuun kuni, ani gaa namni jiidhe rooban sodaatu jedhanii, የበሳበሰ ዝናብ አይፈራም waan jedhan, ijji bayxe michiin sodaattu jedhan, ijji namni ija bal'aa michiin sodaatu jedhan. Ani gaa kaleessuma ka Kalgaarii san iyyaa turre, ammas waa takka sodaan qabu gaa, gammadaadha duba. Waan ajaa'ibaati, namni waa harkaan qabne silaanuma gammada yeroo hundaa. Magaalaa ajaa'ibaatu Edmontonin nu dhaabbachuu deema. Hawaasa keenya magaalaa ajaa'ibaa du'aataa fi manguddoonni keenya kan Kanaadaa Edmonton jiran waan ajaa'ibaa nu as baasanii, magaalaan achiin dhaabbate baazara ajaa'ibaa, baazara Ramadaanuma kana keessatti hawaasni keenya irratti wal ga'ee goola buutaa'u sodaa takka malee, insha Allah, sodaa takka malee miliyoona 2n san qaa godhee uummanni keenya arrabarra kaayatu taa'u. Wallaahi guyyaa sanin achi ilaalee nan mul'ata, insha Allah, abdii Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. أبشروا warra Edmonton, irkoon teeysan ta duraa Allaha haa taatu. Dura katti irkattanii amrii teeysan irra kaayattan Allaha keenya subhaanahu wa ta'aala. San booda immoo tattaaffii ganda keeysaniiti, waa hunda dura tattaaffii ganda keeysaniiti. Ta lamaanii sadaffaan tattaaffii hawaasa keenyaati, insha Allahu ta'aala. Magaalaa ajaa'ibaatu Kanaadaa Edmonton itti nuu baname, baazara ajaa'ibaa kanaggadaa kanaggadaa abba chirchaaroon fedhe, abba jumlaan fedhe ka irratti naggannu magaalaan nuu dhaabbatte. Masgiida ajaa'ibaa, masgiida ajaa'ibaa ka amma dura masgiidni akkasiin argamin yoo jedhanillee ni mala. Masgiida san hawaasni keenya bituuf akka deemu, akka ummata irraa bitan wajjis akka wal tahan, yoon dogoggoruu baadhee jarjaruu baadhe gaa Rabbi na haa tiisu, 2,200,000tti waltahiin taasifamte. Masgiida kana arganne jedhanii asumarratti arge reefun tana dhiyoo tana gaafa ka Kalgaarii san dubbachaa turre akkasuma jaa fakkaata. Maasha Allah, wayin jarjare, hedduun gammadee beeke. Namtichaatu ijaan hin argu, ooyiruu haramaa, ooyiruu odoo midhaan jala haramuu mucaa isaatiin akki jeejaan, "Yaa ilma kiyya, yoo waa salaata zuhrii gaye, yoo waa daangaa, yoo waa wasana namaatiin gaye, mee nurraa laali," jeejaani. Akumatti mirqaanee jeejaani. Anillee akumatti mirqaanee. Maasha Allah, hawaasa keenya maali waan akka nama gammachiisu takkaan garree. Hawaasa keenya ka Edmonton, baga waan kana eegaltanii, baga eegaltan jechuun barbaadaan. Baga eegaltan. Maaltu kana jayna isin taasise? Akkami akka jayna boo'ise warri Edmonton sun, akkami akka jaynaa jeen ajaa'iba godhe duuba. Sheekotiin akkasii jaynaa maali? Maali manguddoon akkasii jaynaa duuba? Maali hawaasni akkasii jaynaa? Maasha Allah, abdii Rabbi irraa qabdan, insha Allah. Ani immoo Ubashirukum inshaa Allah guyyaan masgiida san eebbiftan akka fagoon tahin an saniin isin gammachiisa inshaa Allah. Gaafa Kalgaarii san kanatti aanee Edmonton yoo hawaasa keenya Austraaliyaa ka jiru Milboorn, bakka lamaan kana irratti xiyyeeffachaa ture. Bakka kana irratti xiyyeeffachaa ture dhaga'uun keessan ni mala. Ka Edmonton nu eegalamee jira inshaa Allah. Magaalaan dhaabbatte baazarri ka nigdiidha. Naggada nama rabbii isaa wajji dalaguu fedhu, mu'aamalaa rabbii isaa wajji hojjechuu warra fedhu, warra dalagee rabbi irraa harkatuu fedhu, warra boruuf ol kaahatuu fedhu, warra qabriif ol kaahatuu fedhu, warra jannata barbaadu, warra fuula rabbii barbaadu, warra jaalala rabbii barbaadu. Magaalaan teessan huno Edmontanii banamte ka biyya Kanaadaa jechuudha. Maasha Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Baga gammaddan manguddoo, baga itti seentan. Ulamaa'ota, hayyoota. Insha Allahu ta'aalaa sagantaalee isin fuuldura qabattan irratti, qophii isin waa'ee kanaaf taasiftan irratti, hawaasni keenya bakka jirurraa akka jalaa owwaatu ammumarraa hin asii kadhachuu barbaada, labsati dabarsuu barbaada. Insha Allah masgiida lamaan kana walirratti eebbifna yoo rabbi fedhe. Walirratti eebbasaa taasifna rabbii keenya qabannee insha Allah. Baatiin Ramadaanaa tun oduu nurran dabarre insha Allah masgiida kana kafaltiisaa gaggabsina jeetiin kajeela baatii Ramadaanaa tanatti insha Allah. Yaa Rabbii kiyya, hawaasa keenya waatti naa kenni yaa Rabbi. Yaa Rabbi, rizqii hulaa rizqii naa baniif yaa Allah. Yaa Rabbi, hulaa rizqii naa baniif yaa Rabbi. Masgiida tokkorraa ba'an tokko dabru jiran, tokkorraa bayan tokko dabru jiran, tokkorraa bayan tokko dabru jiran. Waa hara baafachaa jiran yaa Allah. Yaa Rabbi, rizqii isaan ofirraa quban qabne yaa Rabbi. Barakaa keessa naa kaayi yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi, akka nama qabuutu gammachuu waa kennaa yaa Rabbi ni beeyta yaa Allah. Yaa Rabbi, barakaa rizqii isaanii keessa naa kaayi yaa Allah. Baatuma Ramadaanaa tanatti masgiida kana akka gaggabsinu insha Allahu ta'ala. Kanaatu na gammachiise, waa waan nama gammachiisa, nama waan isa gammachiisu qaba. Gammadeetiin miira biroo keessa seene. Insha Allahu ta'ala hawaasa keenya magaalaan nu dhaabbattee jirti insha Allah. Magaalaan dorgommiidha. Wafii dhaalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Insha Allah sagantaa isaan qabatan fuuldura galii sassaabuu laalchisee karaa adda addaatiin waan isaan qabachuu taa'an, har'a guyyaan Shee Abdii Huseen, guyyaan Sheekh Abdiif galata galchinu. Sheekh Abdii Naayiroobitti nu wajji dhukkaawaa ture. Naayiroobitti diiniif laffa'aa ture. Barsiisaa ture, haawwan barsiisaa ture, shamarran barsiisaa ture, dargaggeessa barsiisaa ture. Har'a guyyaan kee Sheekh Abdi, abshir insha Allah. Abshir. Har'a gaa guyyaan darasoota keetiisis har'a, guyyaan darasoonni keessi wajji dhaabbatus har'a, guyyaan darasoota kan kee fatanaa yoo qormaata keessa galchinus har'a, dorgommii isaanii ta biyyoota adda adda irraa taasifamtu, dorgommii haawwanii fi shamarranii, dorgommii dargaggeessaa fi abboota hunda isaa laaluuf teenya insha Allahu ta'ala. Abshiru, baga itti seentanin isiniin ja'a, baga gammaddanii immoo guyyaa tokkos isiniin juufin ta'a yoo jiruun jiraatte insha Allahu ta'ala. Magaalaan ajaa'ibaa Edmontaniin banamte, Kanaadaa Edmonton, bakka hawaasni keenya Sheekh Abdii faan jiraniin magaalaan baazarri naggada ajaa'ibaa banamee, masgiida guddaa, mana guddaa paarkii adda addaa qabuu fi manneen meeqa qabuu fi xiqqoo malee iidelleeti salaatuu tahu waliigaltee taasifne jedhanii 2,200,000 jedhan. Insha Allah 2 miliyoonni hawaasa kiyya biratti humaatii miti insha Allah. Abdiin duraa rabbii keenya, rabbii keenya irratti irkanna abdii duraa insha Allah. Ta biroo immoo tattaaffii hawaasa keenyaati insha Allah. Hawaasni keenya keessaa fi alaan bakka jiru hundatti harka walirra kaayatee abdii ummanni keenya itti seene san, abdii san dhugaa godhuudhaaf soomanni baranaa kun osoo nurra hin dabarre abdii san dhugaa goona jennee kajeella insha Allahu ta'ala. Galatooma. Namoota hedduun argaa ture, gariin kan hin beeku, gariin kan hin beeyne illee ni jira, kan hin ani fuula isaanii hin beeyne, Sheekh Abdi faa. Ustaaz Ja'far, Adnaan mucaa kiyya, Adnaan ilmi kiyyas achi keessa jira. Namoota hedduun argaa ture, sheekotaa fi manguddoo biyyaatii fi sheekota maqaa isaanii an amma qabachuu hin dandeenye, isaanii gammachuu keessa jiru, miira ajaa'ibaa keessa jiran laalee argee anilleen hedduu gammachuun na dhagayamte. Naa jiraadha, insha Allahu ta'ala, naa niyyadha, niyyaa bareedduu Rabbi nu haa taasisu, insha Allahu ta'ala. Rabbi gammachuu isaa nu haa dhageessisu waa hundaanuu, insha Allahu ta'ala. Galatoomaa, jazakumullahu khayran, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.